ti aartanii jiraatan gaafi sanii becha hedduu takka dhiifama naa godhaan isin jaa elame wawaane obahin arganne jirtu qabjumtoota farduftoota keenya kan isin daawachaa jirtan waa'ee yeroo tuwida waa'ee yeroo tuwin arrantana yeroo duraatiif kamera da maro jira garaagarummaa kamera fi kamera dhengedde biteef garaagarummaa isin comment jedhatti ibsa sanii qabjumtoota farduftoota keenya video kana subscribe akkasuma channel kana subscribe godha amata irratti kuma dibbanin seena jeetiin abdadee ture garuu akka rabbiin jeemalen taatu saniifu yoo rabbiin jeemalen ta'u saniifu channel kiyya guddaa kuma torbatamii fi jaa fi torbatamumaaf torbaaf deema najala haa godhanii jiran habashonni saniifu ammaan tana kuma jaa kuma shanitti deema jirra garuu yeroo duraa guyyaa gaafa duraa channel sana najala haa godhan hedduu takka na jajjabeessitan ammallee hedduu takka galatoomaa na jajjabeessaa jirtanii saniifu kabajamtoota fi hordoftoota waa'ee yerooda amata irratti fadhii keessiif gunnaa kuma dhibbanii guuttaanaa jettanii turtanii yes anis ummanni kiyya amata irratti kuma dhibbanaaf guuta jeetiin abdii horodha jechi boodana video quality qabduu fi kanaan isiniif dhufee jira mee akka kaameraan kun bareedaa ta'e kun kan ammoo video kun qulqulluu ta'e comment jedhan naa barreessa saniifu yeroo duraatiif video kana mare kaameraa kana mare garuu kaameraa kana yeroo duraatiif video kana maruun feene garuu video kana woni naka kaase kan namarsiise video ndengedde gaddiise gaafii fi deebii yookaan kan ammoo lama keessaa fi takka filadhu qophii takkaan oofuu ture channel kiyya kan duraanii sanarratti garuu channel kiyya eegana yala hagolan eega kutaa shan moo kana jaa kana oofee torbaffaarratti micaa sana eegaa naasuus fadiloo na yala hagolani saniifu anuma bororra gaddisu deemu buyyaa edanu akarraa kana najala haa godhani saniifu gaafii takkaan gaafadhe jechuudha saniifu gaafii nan gaafadhe maali gaafii namayyuutti koomii uumtee koomantii jedhatti namni irra guddaa jawar jaalachuu isaanii ibsan maalin jeeni jawar mahammad miliyoona 5 fudhattee ajjeesuudha moo Abiy Ahmed bilaashitti eega ajjeeste booda maneedhaa keessatti qixaaxamuutu irra jira jeeni Manida san keessatti illee bofaa jira akkasumatti mana hidhaa bada guyyaadhaan ni tumamtaan jeeni saniifu fadiiloonis a'uuzullahi min shaytaan rajiim jeetichi booda gana jawar mahammad ajjeesurra jawar mahammad waan fadhinaa kananii ajjeesurra ichi booda gana Abiy Ahmed bilaashitti ajjeesee manida san keessatti taa'u turre naa jira jeeni gaafii kanaatu gaa mormi namatti uume jechuudha irra guddaa maal jaa jawar mahammad maaliif itti farriste waan akkana gaafii akkana akkamiin nama gaafatta ati jawar mahammad akka duufeeta maarree jettanii saniifu waan illee jawar mahammad akka duunfadhu hordoftoota kabajamtoota keenya gamanumaan naa waddaan jaa jawar mahammad akka lubbuuti jaaladhutti jaaladha akkasumatti ilmaan Oromoo hunda nama Oromoof qabsaa hunda isaanii jaaladha garuu ta'e gaafii kana an jawar mahammad dhiibbaa irratti oofuu yookaan kan ammoo jawar mahammad akka duu fadhu osoo hin taane micaasaniin gaafadde raayii isaa yookaan ammoo mataa isaa keessa maaltu jira fadhii isaa keessa maallaqa nama jaalate nama gurguratu sababni isaa nama hedduutu ammaan tana garaa isaatiif jecha yookaan kan ammoo dantaa isaatiif jecha saba isaa gurgurachaa jira nama sana adda baafachuuf an akkas jechuudha saniifu an nama gaafate malee nama gaafatamee bite jechuudha saniifu komiin irratti oofuu osoo hin taane saniifu waan inni jee yookaan kan ammoo waan micaasun jee komentii jala barreessitanii micaasaniif haamilee kan nuutu isinirraa eegama jechuudha saniifu namni keenya irra guddaa namni tokko yoo nufi Mashallah je namayyuu mashallah jaachu yoon fi namni tokko arraba commenti arraba duro barreesse namayyuu arraba barreesse yoon fi namni tokko wanni kun naaf hin taane je namayyuu naaf hin taane yaa saniifu wanni ati beekuu qabdu commenti gizee kanattu video so laaltee fittee yoon fi laalee xiqqisho keessachi deemteeti mataa kee keessaa waan sammuu kee keessaa burqee yookaan kan ammoo burqee ichi jalatti commenti kanattaa jechuudha saniifu yoon fi yaasi mashallah je atis dhuftee mashallah jechuu sun taane yaadan anfaallaa kannachuu qabda jechuudha kanaan isinimuu fadhe kabajamtoota fi hordoftoota keenya saniifu jawar mahammad ajjeesoo sun taane jawar mahammad yookaan kan ammoo anjibbee sun taane jawar mahammad silaa isiniin illee nagaafattan yaasin jawar mahammad ajjeesuu fi yookaan kan ammoo doolaara miliyoona 5 fudhattee ajjeesuu damo akkamiin yoon fi naan jettan
waan hin deebisu anaaf beekaa jechuudha. Saniifuu nagaafachuu dandeessanii saniifuu nama hedduutu jira jechuudha. Silaa gaafii akkanaa kana fakkeenya irraa fudhachuu qabdanii jechuudha. Fakkeenyaaf kun mazaaja isaa kan ammoo waan sammuu isaa keessa jira dantaa sammuu isaa keessa jira san nama baasuudha jechuudha. Kana fakkeenyaaf nama garii ni gaafadhee jira Saaliyaa Saamiitiif yeena dinquu kan filatteennan yeena dinquu namaan filadha naan jee ture nama Saaliyaa Saamii filadha naan jee ture akkasumatti jaartii teetii fi obboleessa kee kan filatteennan nama jaarsa kiyyaan filadha naan jee ture. Sanifu fadhii mataa isaa irratti hundaa'ee gaafii naa deebisan santu dantaa isaa irratti yookaan kan ammoo sammuu isaanii irratti hundaa'aniiti gaafii naa deebisan. Sanifu fadhii namaa dura dhaabbachuu dandeenyudha jechuudha nuti. Sanifu anillee fadhii kiyya dura dhaabbachuu dandeessa. Fadhoo Abiyyiin jaalachuu danda'a. Fadhoo Abiyyi Lammaa Magarsaa yookaan kan ammoo Jawar Mahammadiin jaalachuu danda'a jechuudha. Sanifu fadhii kiyya dura dhaabbachuu dandeessan akkasumatti fadhii nama biraa dura dhaabbachuu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf jaartii tiyya gaafadheetiin ture anaa fi kaanus kan filatteennan siitu kaanus fidee siin filadhaa naan jettee turte akkasumatti abbaa keetiif ummaa kee kan filatteennan ummaatiyyaan filadhee naan jettee turte. Saniifuu gaafii hedduu nama gaafadha jechuudha. Akkasuma Abdii Muktaar caaltuu Oromoodha isinillee gaafadheetiin ture jechuudha. Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya yoo nufi isinillee taate yoo nufillee sillee taate yoo namni tokko si gaafate abbaa mana keetiitii fi jaartii kee kan filatta yoo nufi jee kan deebisaan isin afaan jirte jechuudha. Saniifuu anfadil nama gaafate malee nama Jawar Mahammad ajjeesuu fadhee yookaan ammoo Jawar Mahammad irratti tarkaanfii fudhachuu fadhuu biti jechuudha. Gamanumaan naa hubachuu qabdanii. Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya yoo nufi nama uffatanii jiraate yookaan ammoo gaafii san gaafachuudhaaf nama jaalatanii koomentii jalatti illee waa jaalini. Saniifuu waan na jaalataniif koomentii jalatti waan san jettanii yaada bal'aa ibsitanii isinillee galatoomaan isin jaa sababni isaa waan Jawar Mahammad jaalachuudhaaf jaalala Jawar Mahammad ibsitanii galatoomaa hedduu takka galatoomaan isin jira isin jaa ilmaa Oromoo baganaaf jiraatan baga jiraatan isin jaa akkasumatti anillee Jawar Mahammad niin jaaladha isinillee baga jaalatanii isin jaa. Kan lammadaa ammaasii chaanaala kana subscribe godhaa na bira dhaabbadhaa support na godhaan isin jaa akkasumatti warreen hanga ammaa na gargaaru jirtan hedduu kanaaf galatooma viidiyoo warra na gargaaru jiru ammaan tana qabadhee osoo hin dhufne silaa kaameeraa kana yeroo duraatiif warreen na gargaarsaniin moruu fadhee yookaan ammoo itti waraabuu fadhee garuu dubbiitu dubbii hatattamaati daawwattoonni kiyya natti aaranii jiran Jawar Mahammaditti akkamitti du'a farrista maal ta'e warra jee koomentii jalatti waatee jira. Saniifuu koomentii kana isiniif deebisuuf hin dhufe malee sila kaameeraa kana yeroo duraatiif kaameeraan bite kana warreen na gargaareen galatoomfachuu fadhe garuu viidiyoo biraa qabadheetiin dhufa kaniin isaan galatoomfadhu. Akkasumatti viidiyoo kana keessatti illee warreen na gargaartan galatoomaan isin jaa akkasumatti warreen amma boodallee nu gargaaruu feetan yookaan kaan ammoo waa hedduutu nurraa fee warreen na gargaares ni jira laaptooppii fi kana kanaan warra na gargaaranii jira akkasumatti warreen maayikii fi kana kanaan nurraa fee laayitii fi kana ifa saniifuu yoo nu gargaaruu feetan gama keessaatiin Instagram kee Yaasin Orojaa akkasumatti Facebook kallee Yaasin Orojaa nu gargaaruu dandeessanii gargaarsa guddaa yoon fintaanillee nama lamaaf sadii waliin dhuftanii nu gargaaruu dandeessanii isin ilmaa Oromoo akkasumatti wal gargaaruu wa support wal godhuu dandeenya. Miidiyaan kun miidiyaa keessanii chaanaalli kunis chaanaala keessanii sababni isaa chaanaala kanarratti waan adda yommuu gadhiifnu nuti isin bohaarsuuf isin bashannansiisuuf gadhiifna akkasumatti ilmaa Oromoo wanni isin hubachuu qabdan kan lammadaa ammaasii maali ummanni gaafa artisti Ali Birraan faan waan babbareedduu dalagan akkasumatti Haacaaluu Hundeessaallee gaafa waan babbareedduu waltajjii gubbatti daqiiqaa 20 osoo sagalee isaa utaaluu namayyuu ajaa'ibse Teediin Afroolleen kan waltajjii sanarra dhufe ajaa'ibse isaa fi jaartiin isaallee wali gungumaa turan jechuudha. Gurbaan nama akkamii nama daqiiqaa 20 guutuu olutaalee gadutaalee sagaleen isaa jijjiiramne jaanitti dinqisiisachaa dhufan. Saniifuu namni durattillee akkasumatti Ali Birraa fi kana ibduuba deebisuudhaaf yaalii guddaa godhanii jechuudha. Saniifuu Ali Birraa fi Dr. Artist Ali Birraa fi kunillee ibduubatti hin deebine. Saniifuu ummanni nuuf rafaan jiru alagaan nuuf rafaan jirtu gizee chaanaalli keenya kun olkee namayyuu mataa keessa da'u ammaan tan istaayila isaan eegalanii jiran istaayilli isaan eegalan maali wallee afaan Oromoo tokko yoomni fi wallee quality bareedaa yoo nufi ta'e YouTube irraa buusu fakkeenyaaf ammaan tan Nasraa Gursum YouTube irraa buusan xiqqaa tafarii haamata afur dura gadhiise ichirraa chaanaalarraa buusan MP3 sanirraa buusanii bilisummaa dinquudha kana jechuudha. Saniifuu ummanni wal jaareeti gamtaa tokko ta'e Facebook gruupii ijaarrate akkasi chaanaala Oromoo irratti gizee wallee takka bareedduu gadhiisan
maqummaan naftanyaa jechi jechuun yoon fi kan keessa jiraatu taate YouTube irraa buusanii jechuudha. Saniifuu isinis bikka kanatti if duuba deebitanii nu gargaaruu dhabuu hin qabdan jechuudha. Sababni yoon fi waan biraa dadhabdan subscribe gootanii nama homa hedduutu nu daawwata nama homa hedduu nu daawwatu kana email yoon fi hin qabaanne akkaataa email itti banatan searching gootanii ichi booda kana nutulleen isiniif daleena subscribe godu subscribe jechuun maal isii diimtuu san bikka diimtuu san eegatu itan booda bikka bilbilaa san irraa baratanii notification gisee irraa baratan daqiiqaa muraasa keessatti isin bira gahaa jechuudha. Kabajamtoota fardoftoota kiyya galatoomaan isiniin jaa quality'n kun viidiyoon kun akkanatti yoo nuuf isinitti tole bareedaadha anilleen laaleetiin jira isin osoon isiniif hin marin garuu kaameraan bareedaadha inshallah akka kana daran bareedu yookiin kaan ammoo editing sagalee qulqulluu fi kana akka goonuuf isiniin nu bira dhaabbachuu qaba isin nu bira dhaabbulaan isin jaa akkasumatti abdiin murannoo ammallee amata haaraa irratti akka homa dhibba seennu abdii qabna ammallee subscribe godhaa baatii takka qofaan nu hafee amata haaraaf subscribe bakka diimtu san tuqaan isin jaa kabajamtoota fardoftoota keenya horaa bulaa galatoomaan isin jaa yoo dhufinnatti aartanii jiraatan gaafii sanii beechaa hedduu takka dhiifama naa godhaan isin jaa isin malee jiraachuu hin danda'u isinis ana malee jiraachuu hin dandeenyu wal malee waan qabnu isin jaa galatooma hanga viidiyoo biraa wal agarutti assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh horaa bulaa